Maqaan koo Biqiltuu Nagaasaadha. Bakki dhaloota koo Wallagga Lixaa Boojii Dirma jira. Bakka hin jiraadhu immoo asuma magaalaa Bishooftuudha. Waaqayyo waan baay'ee naaf godhee isaan keessaa waan lama dhugaa ba'a. Inni tokkoffaan bara 2011 kaasee baay'een dhukkubsadhan ture. Garaan koo baay'ee na dhukkubaa. Garaa koo kana waan ulfaataa baachuu hin danda'u. Deemsa makiinaa keessaallee deemuu hin danda'u ture. Baay'ee ittuma caalchisee waggoota amma kanatu man jedhu bara 2015 natti cimaa dhufe garaan koo. Na Finfinnee irraa hojjedha bakka sana gaafan deemu bakka unuma na dide garaan koo bifa bishaaniitti deebi'e dhangalaadha. Kunni gudduu yoon qabadhe malee danda'een deemu jechuudha. Isa booda natti cimaa dhufee jennaaninu as dhufee qaniinsaa roobiidha. Kasaatii dhufee ijoolleen nama lama ta'anii na fidanii as teenya turre amantootuma keessa. Danda'ee nu taalu yeroo faarfannaa faarfachuudhaaf fedhiinan qaba garuu danda'ee inni jaachuu nan ciisa. Garaa koo kana gara lammanuudhaan yoo baalaansii isaa eege malee akka bishaanii na dhangalaa bakka bifa bishaaniidha jechuudha. Isaan booda namni Waaqayyoo Apostoliin as ba'anii kadhannaa wangeelaa jalqaban. Isa booda mucattiin sun kottuu baay'ee cannaqamaa jirtaa naan jedhan. Gaafa kanaan booda ol ka'uudhaaf iyyuu baay'een tiradhee ol kaawwan bariirraa danda'een ka'uu jechuudha. Isa booda nan dhufee tiradhee dhufee namoonni kaanuu amma fayyanittaan immoo deemeen dhufee isa booda naaf kadhatanii kanaan booda hin fayyitaati nagaadha naan jedhanii isa booda bakka ani nan fayyee kunoo amma guyyaa har'aatti garaan koo nagaadha. Akkuma kan namaatti naa deebi'ee waan ulfaataas xiqqoo baachuun jalqabe amma guyyaa har'aatti homtinuu natti hin deebine. Tole sabni Waaqayyoo harka keessa walitti buusaa gooftaaf galata dhiyeessaa. Tole kan lammaffaa. Kan lammaffaa immoo waa'ee rifeensa kooti ture. Mataan koo 2016 jalqabumarraa kaasee baay'ee na dhukkuba ture. Mataan kun kara lamaadha. Asiif asiidhaan kan inni ba'uu jalqabu. Asiif asiin nadhiita. Gaafa inni nadhiitu afaan wallaalaa ture. Bakka hojii yoon naqee sa'aatii qaba sa'aatii 3 hanga sa'aatii 4 gidduu of hin beekun ture. Wantichi lubbuu qaba as keessaan na deema bakka yericha lafa arguu hin danda'u. Isa booda baay'ee inuman dhiisee waldaa kana nan dhufa kadhachiifadhee man nama duukaa galaa. Isumarraan kaasee bakka lafa hojiitti natti cimaa dhufe. Na mucaa goddonyaan koo tokko hin jirti turte isheen achi tassi geessa malee bakka mataan kee kuni baay'ee rakkina sittuumaa naan jette. Ituma kanaan mari'achaa jirru mataanumti kun galgala galee gaafanii kee qibaatiin itti dibadha jedhu ofii masaatiin lafatti narraa yaa'ee jechuudha. Isa booda waan an godhuun nabee ijoollee nama lamatu jira abbaa manaa fadha manaadha isaanii kunoo nu gidduu jirti. Dhaqeen mataa koolaa akkas ta'e maaliidha jennaan. Bakka na dheekkamanii waa biraa keessa yuu galuufan ture erga mataa kun akkas ta'e jiraachuu hin danda'uun jedheen. Isa booda dhiisi Waaqayyo waan godheef qaba naan jedhanii mataa kana lafaa funaanee beestaaliitti nannee isaanittis argisiisee achi kaa'een nan dhiise. Ammas sagantaa kana numan dhufa bakka Waaqayyoos natti hin dubbatu sadhuma abdii kutadheen dhiisee gale guyyaa sadaffaan dhufee jechuudha. Tuma mataan kun narraa buqqa'eeru. Isa booda nan galee mucaa goddonyaan koo bakka isa har'a sama carrashaan si geessa har'a sitti hin dubbatu taanaan Waaqayyo ani kanan beekuu naan jette. Isan dhufee bira taa'uunan sodaadhe mucattii rifeensicha fiddee achi teesse toora kadhataa mana nan dhufee isa booda dhufeen amantoota keessa taa'ee jechuudha amma rifeensa kana baadhee. Namni Waaqayyo Apostoliin ammas as ba'anii amantootuma keessa milikitaaf rifeensa mataa baattee kan dhuftee ariifadhu kottuu naan jedhan. Fiigaa bo'aan dhufee Waaqayyo dhuguma na argeen seenee akkaataan asirra dhufee yuun beeku. Isa booda naaf kadhatanii rifeensa mataa kana isuma ciccitaa walitti guuree akka namni natti hin kolfinetti akka natti qabadheen shaashii asirraan maradhee kan ammoo xiqqoo ishee bishaaniin achi qabee isa ciccitaa jechuudha. Bishaaniin achi qabeen shaashiitti hidhadhee dhufe. Mataa kee kana maaltu akkasii godhee naan jedhanii na gaafatanii naan akkasumatti narraa gadi nam'ee mataan kun baay'ee dheeraa ture. Mataa makee moo mataa mootummaatii jennaan ayi mataa koo tureen jedheen. Isa booda naaf kadhatanii galee amma mana ga'ee akkanatti harkaan qabee mataa koo rifeensa koo kana harkisutti dhugaadhaan seenee waldaa keessa taa'ee yoon harkise namatu natti kolfan jedha. Mataa koo kana yoon akkana qabu isheenumti hafte narraa yaatee sokkiti.
sababii kana mataa koon qabu shaashii duwwaan fayyadama. Obboleettiin tokko akka milikitaa rifeensa sirraa buqqee. Rifeensa kee sirraa buqqee. Akka milikitaa moo rifeensa sana qabattee baadhattee dhufte. Kottu lafa jirtuuf jirtaa? Namni akkasii jirtaa hoo jiraatte kottu. Asuma fidi fiigi. Ol baasi. Ol fuudhi keessaa. Rifeensuma keeti kun moo gaba isa kan mootummaati? Kan biraan iyyuu mana jira. Kan manatti hafe iyyuu jira. Kanuma kee? Achi qabe gara sabaatti. Maaltu lukkise? Ani hin beeku ganama hidhadhee ka'ee galgala yeroon filuudhaaf ofirraa baasu dobdobee deema lafa nama. Dobdobee deema lafa bu'e. Torban kana safara isheetii namni hidhaatti xaxamee galu jira naafate. Amiin. Kanaan dura gara lubbuun saddeetii harka lafa isheen galtu sana dubartii tokkotti lubbuun saddeet darbeera. Ishee kanas dabarsuuf Waaqayyoon koo akkanaan jedhe. Amma sa'aatii tammaraaje kanaa kaaseen hidhaatti galcha xaxee naan jedhe. Humnichi hin hojjetu. Harki isheen itti hojjetu, miilli ishee itti hojjetu, sammuu ishee itti hojjetu xaxameera, hidhameera. Amma isa ammaa kana hidhameera naan jedhe gooftaan. Jas qabaara. Ol jedhe. Raayiki mataa keerraa shaarbiitti irraa fuudhe. Amma kanumatti naafisaniiti kan mataa ishee kan. Kan mootummaa qabaa harka keessaa? Hin qabu. Har'aa ka'ee rifeensi kee luqqa'u baga gammadde. Amiin. Safara keetii kan sirratti kaan hunduu kufaniiru jedha Waaqayyo. Amiin. Isa booda erga gaafa naa kadhatameetii kaasee mataa koo nan filadha. Rifeensi mataa koo naa deebi'ee naaf guddachaa jira. Akka kanatti Waaqayyo na gargaaree kunoo fuula keessan dura na dhaabe. Sabni Waaqayyo al tokko ililleef galataan Waaqayyoon naa galateeffadha. Milikitaa fi in argita guyyaa sadiitti safara keetii waatu ta'a. Wanta akkana si godhe sana milikita in argita guyyaa sadii gidduutti naan jedhan. Qaniinsaa sanbata ture dafiroo oolee facaasaa oolee roobii sa'aatii isaan jedhanitti milikinni guddaaf wanti ajaa'ibsiisan safara keenya sanatti ta'e wanti Waaqayyo gaadaattan galcha jedhee Waaqayyo anaan ifa na agarsiise isa akkana na godhe sana gaadaatti galchee anis kunoo galataaf ililleen kanallee dhugaan ba'a. Sabni Waaqayyo isa rakkisaa namaa manatti ol deebisu isa jiraachuu namaa hin dandeenye. Isa jiraachuu namaa hin jaallanne silaa reeffa kootu guyyaa gaafa sana biyyatti gala ture naan jedhan garuu Waaqayyo reeffa koo hambisee isa reeffa koo biyyatti galchu oolchee wanta akkana na godhe sana manatti naa deebiseef Waaqayyoon naaf galateeffadha. Duraa gaafa sana milikitaafan xiqqoo fide walumatti qabee jechuudha kunoodha jechuudha. Ol baasite diigii ol baase nutti agarsiisime ol kaasite.